Magaraniyyo gabadhi meddee qaamedde. Ani magaraniyyo. Magaran. Hin jiru, culullee walitti nu oofaa tureemi, jidduu keenya turee nu araarsaa maal jedhaa ture. Inni illee haa beekuu fi bakka har'aa wali har'aa booda waliin hin haasofnu sanumaafi. Eh? Okay, dhufi yoo sa'aatii qabaatte Hin jiru. eegii tokko. Hin jiru. Maayet. Oromoo jirtanii jirtanii. Dhiifama dhiifama gaa. Sorry. Namaatu na yaame. Yoo dalag yoo ati dalagdaa hin jiru haganni dhufi xiqqoo ishee eegin. Abdiin mee. Taateen jirtu. Abdishaan mee, Abdishaan share godhe haa. Abdi Amma culullee. Abdishaan hin jiru. Anillee karaa irra Abdi culullee jira. moo eenyu isa? Abdiin hin jiru. Aniyyuu abdii barbaaduu taa'aa jira. Beektaa waan jiru baas abdiin haadha ga'u jechaa fi. Dhageesse? Rajishaa, akkan siin jedhe dhageesse. Haa jeetu, maal jette? Haa? Ee Abdi Yoo haadha busy Abdi haadha taane Abdi. eegini. Oromoo haadha geessisu. Yoo busy taane Oromoo eegini. nuti nu Yoo busy godhateeti. taatee jiraatte Siyyaa immoo bitannee hin qaxaroo dhagani. qabdi. Abdi Takka na dhagahi, maal Arafaat callisi. Lubbuyyee maal lubbuun kee achitu. Maal jette jeetu? Siyyaa bitantee hin dhageeniti. Abdi Mee sana. callisi ati callisi qoy. Adaba kabajaa hin qabdu, silaa kabajisuu xixiqqoo callisi. Maal jetta? Yoo busy Wayyee. taatee hin jirre xiqqoo ishee eegini. Yoo busy Lubbuu. taatee jiraatte Wayye, immoo lubbuu. tasgabbaa'itti beellama qabdi. Beellama sana irratti haa dubbatamu. Bakka antinii godhi eenyu Galee? ishee maqaan kee lubbuyyee. Hayyee. Yoo booda dhufe abdiin amma sa'aatiin anillee karaa irra jira fi galee. Dhageesse? Haga Beellama har'aa laa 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 beellama feesisu. Ine Hadda naaf hadda. Haddaan natti hin tolu. An amma beellama yoo barbaadde hin dhufini iyyuu, ani inni haadha ga'u jechaa fi sii galee yoo barbaadde hin dhufini. Kasii himaaru na dhagahi. Amma Sanniin beeka. Abdi haa dhufu, maalati maaliif jajjarta? Nin jarjara gaa. Maal dalagaa jajjarta? qaba. Dalagaa qaba. Abdishaan haa dhufu. Arafa Bareedduu dhagahi gaa. Dalagaa qaba gadi ta'eef ati booda sa'aatii inni beellamatti qabee inti waan jedhutti feersifa godhamu turte. Lubbuyyee dhagahi, walaa kabajnu. Walaa kabajnu. Hoo jaalalli dhumatillee kabajaan dirqama. Dhageesse? Dhageesse qashtii? Dhageessee waan si Miti lubbuyyee. Muudii nu qabatte kayaaboo. Muudii miti, jaalalli dhumatullee kabajaan dirqama. Mucaan kun hanga irraa nu faana ture. Jidduu keenya lamaa waan jiru isatu beekaa, waan baay'een beekaa. Kana waan ta'eef dhagahi. Waasa. Sintu fannee bar. Sintu fannee bar. Fatisha. Dhagahi kaa. Ilaa dhagaa kanatti. Usii na dhagahi, amma afaanii na fixachi. Fatisha. Sintu fannee. Mee bada rakkanne jedhu. Dhagaatti buusuu. Dhagahi. Us jedhii daqiiqaa takka na dhagahi. Maraqantee Waanan jedhe. qabaate. Salimaa barri hin beeka akkan. Isidde. Addaan Kana ba'uu. daawwana yaa Omar. Daqiiqaa takka naa kenni mee. Hayyee. Akkin siin jedhe. Ana haa qama'u. Banjii qamaatee qoy, ati immoo caati immoo banjii qamaate. Yaa? Lubbuyyee. Banjii qamaartaa? Banjii qamaartaa? Mee calm down, itti taragaaggae mee xiqqoo daqiiqaa. Zirruu zirruu seesse. Daqiiqaa 2, daqiiqaa takka qofa na dhagaye mee hin deemuufi. Ilaa qas Wallahi kolfana fittee ana. Akkana Oromoon nu waraabdee, Oromoon isin waraabaa jirti. Oromoo yoo isin waraabde famous isin gooti, faaraa hin ta'ina. Ndee Oromoo yoo isin waraabde famous isin gooti, duraan nama 1000 isin jala ta'a, nama 150, nama 40 si daawwata. Fataa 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 show fataa show ooro duraan nama si beeka bar, duraan nama 150 na nama dhaga'uu dhibba didda tokko waan si ani jala si ta'a. himee daqiiqaa takka si himee bu'uuf ta'u asiqii dhageeffadhu. Ee wallahi sin na aarse. Ati na aarsite. Bas walii. Ani an Mahammadu maan fadhu bas walii. Ani bar maqaan kiyyaaf kee maa waliif nu badaa waan jiru wali himnee wal biraa deemnaa ummanni kun. An gurraattidha jetteeti. Amma waa'ee jaalalaa yoom qaaqaarra naafati bee waa'ee jaalalaa kenna geessinee mi amma? Geessine moo hin geessine? Aye. Saa walalaa wassa. Dhaga'uun jira. Kanaafuu daqiiqaan shanii daqiiqaan takkattiin ati na dhageessu. Abdiin haa dhufu dhaga'i. Mucattii qabbuusi maali maali? Viidiyoos kadhaa. Dhiisi maaltu si geessa? Mataan na hiikate beekaan dhaga'uu dide. Haa. Jiituu si buusuree? Daqiiqaa takka na dhageessa hoosan. Namni. Nan dhagayaa hin jirtu beekaa akkas ta'a. Faatochi gabbuusi amma faatochi. Haa? Faatochi gabbuusi wii wajji haasofna. Saniif na dhaga'uu didde isii biran nan dhageessuma. Ana moo? Isii biran nan Dhageenyi dhageessuma. dhagaasai. Waan isin bakka isii haa teettu wanneen isin jedhe in saalfatteen si ani amma illee isiin amma hin buuti gino isiin buute Niin dhagaasai wii. gino amma na dhagaye. Abdiin haa dhufu. Ee buusi sii buusi naaf itti wajji haasofna lamaan bichi. Laa bichi wanni haasofnullee hin jiru amma isin kanneen isin jedhaa jiru waan na hanaafati hanga ammaa keessa turre rakkoo yookaan fi waa'ee jaalalaa ta'ii waa'ee waan biraa jidduu kenna lamaanitti haasa'amaa ture. Ana si'i Dhaabbadhu maana balleessa. dhaga'i maaltu akkana si taasisaa mititi. Ana si'i abdii ture saa walala. Ummannis ka waliin Maal? Ummannis ka waliin maqaa nu kaasaa ture dumaashiin jidduu kenna jira kun si'i kun ana hin miiteeni mucayyoo akkana gooteeni jedhanii na kassasanii ana keessaan dhufanii na barreessanii dhageesse waa meeqa danda'ee dhaga'i waa meeqa danda'ee as ga'ee osoo ati anaafati gargar jirru akkana taatee jaalalleen keessun akkana taatee jaalalleen keessun akkana naan jedhanii mataa na hiikaa turanii si galaara. Anaafati immoo bakka san waliin hin jirru akka sanii waliin hin jirru atillee kan nama biraa qabdaa anillee nama biraati kanaafuu maal waliin jechuu deemaa jirra jidduu keenya lamaan abdiitu ture abdiin dumaashiin dhufee waan jiru akka anaafati gargar deemne akka anaafati. Laa laa gaarii miti. Gaarii miti dhiisuu qabda ammoo haa cufa. Ha? Didde Akkam? Obbolummaa. gaggabuu. Koo obbolummaa maagaa maarree dhaabnee bar waan kaan. Kanaafuu abdiin illee dhufee kinu anaaf isiin ararraa obboleetti. Namni illee jaalalleedha hin miiteenii mucattiitti hin taphatinii maal naan jedhaa jiranii ani ittiin taphanne waan jiru. Waasa. Dhaga'i waasa dhaga'i wasattitti Waasa waasa. Warruun. Waasida. dhagga waan jiru inni illee dhaga'ee daqiiqaa shanii Ee obbolum. Viidiyoo akka godhatan godhatanii uummanni as jala jirullee walitti yaamnee nama itti himnee anillee gara jireenya kiyyaa atillee gara jireenya keetii akka ati hin miidhamnee fi tiriitis godhaa ture ani sii galee tiriitiin beektaa mi tiriit jecha. Ati wasakticha kaa. Ha? Maayet? Ha? Har'a sirrii hin jirtu bar dubbiyyee. Wasakichatti. Niin beeka akka ajaa'ibaa. Tolchee bareechee. Wallahi sirrii hin jirtu machooftee Tolchee bareechee beeka wii. Sirrii hin jirtu. Tolchee bareecheetiin beekaa. Wasakitti. Miira kan kee ilaalaa jira har'a akka ati ta'aa jirtu. Sirrii hin jirtu ati waan jiru intin hin ta'in akkana hin ta'in. Abdishaan haa dhufu. Abdishaan haa dhufu. Abdishaa yaamii. Een akkana anaa fi Oromoo warra jala jiru cufti anaa fi fatiin. Anaa fi fatiin obboleeyyanii. Anaa fi fatiin obboleeyyanii. Anis namaan jaaladhuun qabaa fati. Fatiinis nama jaalatu qaba anaa fi obboleeyyanii. Bakka akkaan jechuu een. Osoo waliin mufachiisin, osoo si Istaagimsi waxaan ku tiraahdaa mataqaanaa Ani osoo ani maqsinaa oo an duraan si jaaladheetiin sin fadha. Laakiin ati immoo no sabu jirta. Amma jaalala barbira kunnee mire, osoo waliin sobin, osoo waliin moodin, waa'ee jaalalaatiin osoo atillee natti hin mufatin, anillee intala shamaraa takka jaalalaan osoo hin miidhin, sii galee waan jiru itti himee asiradda'ee haasofsiisee. Waa marsantaa, waa marsantaa. Waa marsaltaa afaan Amaaraa Sumaaleetiin nan arrabsinan. Waan jiru walii himaa jira laal. Waan jiru si himee, Oromummaa wali qabnaa, obboleettii tiyyaa, obboleettii tiyya ta nagayaatii, ta Oromummaatii. Waan jirtu si asiradda'ee karaa nagayaatiin anaaf assalaamu alaikum akka namni haasa'u sana osoo hin taane. Fatisha, wallaahi billahi, Fatisha, na dhagayi. Fatisha, Fatisha, Fati, na dhagayi. Fati, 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 na dhagayi. Wallaahi billahi tallahi. Yoo nan jecha takka siin jee jiraadde, rabbii naat haaliqaan naat jecha siin hin jenne, maaf hin jecha siin jaa? Anaaf eti obboleeyyani, obboleeyyan rabbiiti, jecha maaltu fide? Jechi Maqa nurraa. ilaahi, maqa ilaahi, wallaahi rabbiin na arge, jecha siin hin jenne. Jechuun waa marsantaa jechuun galatoomii jechuu. Ati anaaf ta'u obboleeyyanani, galatoomii siin jee. Galatoomii, waan jiru akkanallaa wali gammannee wali kolfinee akka namni 4-0. haasa'u sana osoo hin taane Eh, akka nagayaatitti akka anillee 2-0. asirratti bararraa har'a bar matamanna deemee barsi faana. Okay. Nooti. Four four adaan ku sheegaya. Four. Si ha six. Six. May Four. eegtay saa ma yahay? Haye, sorry. 2-0 6-0. Eh, Ha 4-0 Rasa four. Lama qabdi. Six. Waka. Waa sida. Okay. Haye, Fatisha. Maa busy taate? Akkamiin sitti haasa'ee? Abdi mee? Boru asii akkanatti ooltee, amma borullee yoo mirqaanni sirraa bade waan biraatitti deebita. Inshaallaan akkamitti waan jiru sitti hima amma. Sa'aatiin ati amma keessa jirtu miira biraati. La la la. I don't know. Wanni an amma si haasa'aa kun bilaashuma na fakkaata laal akka addaa. Zirriu, zirriu, zirriu seesse jettee meetu. Wallahi akka Fatisha, obboleessa kiyya qaali mangisti. Oh. La hanga Abdishaan dhufu anaaf ati wajji qalbii goonee, eega Abdishaan dhufee qunna gara yaasune. Abdishaan nu jidduu dararamee hedduu takkan sababa keenyaan qaadiraa bulee een Kaataraa bulee, sirri. Harkuu qaba, dhaga'uu qaba, waan jiru cufa Abdishaan jechuudha. Sirri. Anillee sanumaan sitti hima jedheeti. Anillee amma mana ispoortii. Akkan. Ha? Dhageessee? Na dhaga'i. Ha? Anillee amma mana ispoortii.